Achi hin dhaqinaa, achi hin dhaqinaa, achi hin dhaqinaa. Ani ufuu amanaan jiru, ufuu nama amanuu dhiisaa, ufuu ufuu amanu ani. Ila birrii kiisii birrii kiisii kaa'ee iyyuu namanu ufuu amanu, ufuu amanaan jiru. Nama amanuu dhiisaa, ufuu namanu ani. Lakki lakkaaka. Awwalu sharti akiri salaama jedhaniini. Ee. Bar isiinu yookiin shartii sanuun tarkaanfattu maal gootii nama afotti isin akka waan isin itti boontanii akka isin hin goone isiinuu ittiin jirtu. Shartii teessanaa guuttu taboodaa hukmii eegasii godhattanii akkana. Amma nama 700tu asirraa isin laalu jira. Waan isin itti boontan fakkaatti. Ee, akkas akka hin taane shartii teessan isin lafa kaa'adhaa, jaartii lammataa ta'uu wanni tokkoon dhibu, nutu gabbaraa, nutu waa hundaa godha, maharii nu kennaa gana. Rabbiin 3 4 fuudhaa jedhee shartiitu jira. Awwala quwwaa qabaachuudha, dandeettii qabaachuudha, qabeenya qabaachuudha, wal qixxeessuu danda'uudha. Ammaaf ammoo tiniini tanaa kamsaa shawwadaa jira, wacii kamsaa shawwadaa jira, tanaa takkittii tanaa kamsaa wacii shawwadaa ni jira. Ayyaatiyya. Tayyib, anna carraa naan kennitanii jedhani, carraa naan kennitanii. Meeshaa kamaal carraa kennaa. Dhumate agas. Magana. Sheeka, lakki, sheeka maalillee hin dhoorginu. Isillee akkana hin jedhinaani, namni 700 kummee follow walii godha, follow walii deebisaa jedhana. Asirratti illee wal fayyadan, sheeka maalillee haa dubbatanii. Waan amma isin hin jedhe kana. Bakka. Amma carraa Ani rakkinna hin qabu sheeka, maalaan nama biyya kiyya keessa jiruu fi rakkataan si shee darasa. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ila. Ani rakkataan. Ila sheekamaan, sheekamaan, ila dhiirri arrijaalu qawwaamuun ala nisaa'i rabbi jedhe. Ufii jabaattee, ufii dalagattee, ufii qottee, ufii qottee dubartii horatti. Ani birrii sii kennina, maarii isin dandeennaa, sheeka fuudha isinii fuudha hin jiru keessa. Ani ufii uf danda'ee, gaafa ufii danda'ee jedhe fuudha. Ammaaf gaafa danda'ee qabeenya qabaattee wal qixxeessuu danda'ee fuudha. Ammaaf tanaa wacii shawwadaa jira, akkasuma wacii kamsaayyuu shawwadaa jira tanaa. Choo. Warri koomentii laa, warri koomentii fi warra Hordoftoota fi jaalatamtoota keenya, namni 700 kun kana dhagayaa jirtan. Kana dhagayaa jirtan. Waan ofii namni miidiyaatti gabbaasee rakkoo kanaaf saaxile waan na ta'eef, sa'aatii 9 irratti mana keenya bannee lola labsinee, sheekaa roobee harka kennachiifnee, haadha waan ofii harka isaa keessa akka galchinu waamicha goonee jirra. Hirmaadhaa. Gaafa harka kenne, ani gaafa harka isinii kenne, gaafa harka, ani gaafa harka isinii kenne salaataan dhaabatu, harka isinii kenne salaata iyyuu dhaaba, harka isinii kenne, gaafa harka isinii kenne. Sheekaa roobee, hee miskiin, kinoo manaatii asii deebis, qabrarri yaalku liine, qabrarri yaalku, qabrar fata. እኔም እንደዛው Sii ነኝ። galee ani jaartii tiyya, ila ani jaartii tiyya akkuma shari'aan jettetti bulfadha tanaa akka Gifi gifin qeessii geessinaa jaalalli qoosaa qabu, dhuguma isinitti himaa jechuudha. Jaalalli qoosaa qabu. Namni jaalatanii beektan, namni nama adda qabdan ni miidhamtan booda. Jaalalli qoosaa qabu. Namni jaalala kolfite sirrii miti, maafi usta carraa awwalaa haqallee namni Maal kan keessa akka jiru namni yogguu fuudhee miidiyaa barbaadan kanarra viidiyoo kiyya keessa seenaa dha jechuudha. ustaas Ila awwala, awwala, ila caqasa, caqasa, ustaas caqasi. Doktor Muzaffar, Doktor Muzaffar, caqasa aboo, nama caqasi, nama caqasi, nama caqasi. Awwala ani awwala hin beeku nama, namni jaalalli yoo namni nama wal jaalate bareeda. Awwala ani hin beeku, hin jaalanne nam ana duuba namni na jaalate nama baay'ee jira, osoo hin beekin ansi jaaladhe jechuun awwala hin danda'amu. Jaalalli nama namarraa bareeda. Lama caqasi, caqasi, lama caqasi, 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 lama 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 50% 50 ol nama tokko dhibbaan dhibbatti hin jaalatin, 50% eeganaa dhibba jaalattee maraattee lakkoofsa lakkoofsa kararra lakkaa'aa deemta, 86, 87, 88 jettee kophee caammaa takkaatiin isbaaltii deemta, kophee isbaaltii takkaatiin caammarra deemta. Namni sun na jaalatee jechuu laali ati awwala nama jaalachuu dura, namni sun na jaalatee hariiroo waliin qabaa, isa beekaa, gandi isaa eessaa, ardaa qaba, ardaan isaa akkamii, namni sun akkamii, maal dalagaa, ani isa beekaa jettee hariiroo awwala waliin akkanuma lafa gaanii. Jaalala beektanii nama sadaddaa nama sadaddaa. Ani akkanuma akkanuma akkanumaan namni si jaaladha jechuun hin danda'amu. Namni si jaaladha jechuun akkanumaan hin danda'amaani eessatti beeka. Namni yoo lamaan wal jaalate bareeda. Akkanumaan lafaa kaanii si jaaladha jechuun kan haga gobbaallee deemee hin argine kitaaba kan haga gobbaallee deemee hin argine takka. Caqasi qaba. Namni asirra wal argee namni asirra wal argee caqasa namni asirra wal argee calliseetuma wal jaalanii jechuun hin danda'amu. Anaaf si guyyaa tokko bicha asirra wal argine yoo duubaan na jaalatte ani hin beeku. Ani takkaayyuu sillee biyya keellee takkaallee hin beeku. Kanaaf waan ta'eef namuma kaaniifuu dhaamsi an dhaamu. Jaalalli namni lamaa yoo wal jaalate bareedaa tokko jaalala wal jaalatan keessatti illee 50% 50% wal jaalatu maaliif jennaan yookaan waatu daangeessa aboo kamaa caqas kamaa caqas yookaan waatu daangeessa yookaan abbaan dhoob yookaan jiratu dhoob yookaan obboleessa dhoobka 100% jaalattee eegana caammaa luka takkaatiin ispaartii irra deemaa 86 87 ja'a maraatu keessan akka keessan jiru kana kana wanni jiru. Sheekota, sheeka roobe, sheeka roobe, sheeka roobe. Sallu ala nabi, hin dhageename wal dhaga'u wayya, wal dhaga'uun gaarii tara wal eeggatu. Sheeka maaliin kunillee dakaraa isin qara jedheetiin hin dhaadataa jira waan ta'eef dubbiin shakkisiisaa beektani. Kanaafuu mootu ani yoo dhugaa mucattiin tun waan amma jettu kana dhugaa onnee isii irraa ka taatu taate muqallubal quluubiin beekaa onnee isii tana yoo dubbiin tun ka dhugaa taatu taate waa isinitti bubbisuun oolanii godha. Yoo mootu dubbiin Hin isii mootu barbaadu ni ani ka taatu taate. nama namanuu nama hin amanuu nama naman anufuu namanuu birrii kiisii kaa'ee namanuu birrii kiisii xiyyaa namanuu anufuu namanuu anufuu namanuu choo choo Chelsea choo Arsenal choo Manchester. Hin bayna hin bayna Kamaal hin ustaaz isin barbaadna wallahi. No wallahi Kamal isin barbaadna. Baafachiifte sheekaa roobee baafachiiftanii. Ustaaz wallahi isin barbaadna kottaa kottaa isin kuni sheekaa roobee gara barbaadna. Maaf Finfinnee isin warra barbaadna Finfinnee ustaaz. simannaa ho'aa Sheekaa godhaa fi gara achumaan Finfinnee guyyaa waan namni sarfii waan isin barbaaduu Finfinnee fi onlaayin irratti haa namni xumura. baay'atu nama kanatti baay'ina nama kana isiniif na kotta ol deebi'a hin deebina laa wallahi. King Kamal, Girisaan King girisaan Kamal. faran deebina. Inni Warri jechuudha warri biyya keessa Nama sii ta'uu fi nama siin taane illee addaan hin beektu nama hin tuqin. Akkasi akkasi Dhageessu. deebi'a. King Kamal. Ustaaz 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 sheekaa ustaaz sheekaa. Yeroo asirra Na jirta warri ijoolleen biyya baay'ataa keessa jiran waan ta'eef itti isin sheekaa roobee gara Finfinnee Waan dhufaatanii haasoftan gadi qabdanii qophii haasa'in qopheessuuf araarri eega. haasa'a. Akkanumaan Sheek Kamal. haasaa jirra. Obboleeyyan keenya qaali. Abboo ergaa dabarfannaa sabara uummanni akkam taatan. Qaldi mattu osoo jirru dubbiin siireesiidha galgala irraa dubbadha. Hundi keessanuu mana kiyyaatti argitanii murtee dabarsinaa. Lubbuu namaatillee taphatuun gaarii miti. Mucattii tanallee gara miidiyaa namni fide ana. Sheekallee kan walitti fide ana. Viidiyoon lafa jira wanti hunduu lafa jira. Kanaaf ergaan an qabu yoo jiraate sheekaa roobee gara Finfinnee yoo dhufu haala bareedan haala gammachuun akka nu simattan waamicha isinii dabarsinee jirra waamicha kabajaa isinii goone ulfaadha fayyaa ta'a galgala wal agarra. Hin bahin hin bahin hin bahin Sheek Kamal. Inni deemanii ba'aa artisti Jumara jechuun karaa keessan dhukkisii lakkoofsa sheekaa roobeetiif kenna. Haala bareedaadhaan akka eegan asuma waamicha isiniif goona jechuudha hunda keessanii. Sheekaa roobee Waan ofii ani waan si gaafachuu barbaade. Gara Finfinneetti dhufu jedhanii reefi ka Adaamaa Finfinnee na fakkaachuun jecha isa irraa jechuudha. Amma gara reefi ka Finfinneen Duwwaan duwwaa. na fakkaachuun 0-0. garas dhufaa 0-0 irraa gara baatoon baatoo irraa gara Finfinnee yookaan Amboo gootota simachuu akkasitti jechuudha. Akkasitti beektanii dhadhaniitiin ustaaz sheekaa keenya kan dhadhanii ilaalu baadoon baadoo. Duwwaan duwwaa reefi kan Finfinnee Adaamaa na fakkaachuun jettanii bira dhaabbattanii simannaa gootanii jechuun keessan ijoolleen biyya Simannaa jirtan godhaaf eega. simannaa simannaa ajaa'ibaa gootanii fi qabdanii Mosee. sheekaa roobee kaa baadoo baadoo. Duwwaa Doktor Musee waan tokko gaafii tokko barbaadaa beekta. Doktor Musee kiyya waan tokko gaafii barbaadaan. Dubbiin beekta achillee cabsitee dubbatuuf nutti ulfaate cal'isulleef nutti ulfaate ani waan ofii tana waa gaafachuu barbaade. Rabbumaa jedhi ummata kunoo nama 800 wayii ilaalaara. Dhugaa rabbi waan amma jettu kana dheengaddumaan Sheek Kamaalii waliin yoo isin barsiisa wal lolan barsiisan jaarsa kiyya fotoo hidhadhu yoo jettu an ofii ilaalaa tureeti waan kana. Sila dhugama sheekaa roobee kana dhugama irraa qabamte moo yoo irraa qabamte moo wanni akkanaa kun hin ta'uuti. Maal jechuu barbaadde dubbima dhugaa sidi yoo sheeka roobee dhugaan onneen irraa qabamte nutu manaan sigaa. Hagana sheeka roobee anu harka baa miti. Deebii ittiin kennii waan ofii. Deebii ittiin Hin kennu. dubbati sheetichi fattaa laal sheetichi. Sheeka maal Siila Argite? ani as keessa iyyuu gad darbee jira. Maa isin maa afaan na qabdan? What? Mee dubbadha. Mee sheeka maalitti kennaa dubbatu? Bultii sheekaa roobee hin diiginaa jedhani sheekaa roobee nama bultiin jalaatii gamtuu miti tunillee jaartii isaatiiti. Ragaa itti qabna jaartii isaa Abadan hin diigamtu. Laal jaartii Dr. Buzee. amma fuudhan tana dura sheekaa roobee Dr. waan ofii Buzee, jaalataa turan. Waan ofiitu haqa biraa qaba. Jaalattanillee jibbitanillee itti liqimsaa akka Buzee. dhugaa irra dhugaa. Jarana. Jarana. Akkamitti akkamitti dabarsitaniitiin akkamitti sheekaa roobee jaartii ofii dabarsaniitiin namaa kenna rabbiin jaarsa gaarii si haa hiru ka akka anaa jedhanillee maal jechuudha. kun Inni anuma naafan jira abboo gaafachii sheetichi ni isaanii naafani. jedhu jira kunoo jaartii barbaada. Inni naafani sheetichi ni naafani. Sheetichi ni naafa wallaahi. Amma mee Bakka hundatti arganii ni naafani. Sheeka maaliin dubbisana? Ani kayyachuu barbaade warri Sheeka maaliin dubbisa? Oduun keessan isa jechuudha. Shari'aan hagamee qayyamaa kafuriiti miti. Anaan baasti baasti yoo jiru jaartii lammaffaa yogguu heerume. Umantaan jala deemtanii barreessina dalagaa dhabdaa hundi qixa jala ba'a. Isheen umantaan qoosina jala deemtanii jaalalli immoo qoosaan beekula. Sitti himaa sinitti hima sun hunda ati keessatti. gara gaaf Gorlaa takka takka keessanii mana gootee qabuuti ijjummaa laala gootee gadhiisteeti. Dhugaaf san birri ergiteetti laala gootee gadhiisuu baatte birri ni ka'a dhugaaf san sargii fixxee wanni kun biroon hin dhufu sheekaa roobee sima fuudhan Muze, Dr. Muze, Dr. Muze, Dr. Muze. Abboo sheetichuma durriyyee baqaraa namaan jedhu kana dadhabne sheeticha kana ufiin jaaladha akkitti yoo namni isa tuqullee hin jaaladhu inni ufi afaan nama tuqaan rakkadhe malee kiyya maal. Wallahi shee durriyyee. Jechuudha sheeka sheeka roobee sirra abdii kutate moo kutannee yogguu narraa dhaga'uu barbaadan galgala jechuudha mana sheeka maalitti kottaa waa hunda achuma sinarraa hubattan. Kanaaf dhumatti dubbiin gaaffii Lakki amma maan deebifne waan si gaafan. Amma gara dalagaa deemaa jira guyyaa gaarii siif haa ta'u. Wayyee. Amma waan gootu sitti mu jecha tokko qofa dubbachuu barbaada waan ofii waan tokko jechuu barbaada. Galgala Amma mana sheeka maalitti mana sheeka maalitti koo galgala. mana sheeka maaliin dhufa sheeka maalaan anan seensisu sheeka maal Mana lakki kee ta'e qaban. lakki jaal durriyyee ta'e wallahi mana keen dhufa jedhe garuu yoo dhugaa waan kana itti qabaatte nama hedduu si dhagayaa jiraati yoo waan kun keessa kee jiraate dhugaadhaa itti qabsoofna sheeka maali makanaa inni hin hayyu fi namattuu nan bifna. Amma amma miti si miti sheekonni guguddoon iyyuu na gaafattee deebisee jira dubbii kana wanti wanti duraanii irra na deebisanii na gaafatina kama duraan dubbaate. Eeshi yoo Abdiin kutanne moo kutattee kana jetta yogguu barbaada abdiin kutanne malee. Kalaas wanti biraan jiru. Maali sheekaa bakka maaliin keenarra jiraati manaan si kenna wallahi. Qoy qoy ani warri abdii kutattee siin jedhan suni sheekaa roobeettu amrii ta'ee dhagaa immoo ka abdii kutatteeti lubbuun jirani si Akkamitti abdii furuu kutadha? danda'an namni jiru seenaan jijjiira. Seenaa namni jiru lubbuun jiru hin Mee jijjiira. amma Jijjiiruu dhuguma danda'an isaanii maala sheekaa roobeettu ani jedhan ka seenaan hayaata jijjiirtu batti. Torbaan lamaaf irraa Sheek Kamal. Sheek Kamal. Jaalalli isaa baay'ee Akkamitti nutti abdii kutatti nama lubbuun jiru dura. Sheek Kamal. Ustaaz sheekaa Sheek roobee Kamaalin as baase ustaaz. Sheek Kamaalin as naa baasi nama nama sana weel. Yaa aboo as naa baasi Kamaalin. Fayyanii fi waan ofiillee waan ofii dhagaye. Oomishaa fi gaaffii affaanillee ka amma si gaafatamu kana deebiin kennini. Muzee telefoonii itti na bu'ee ni bu'aa dhiifama. Karaa Finfinnee. Maal naa godhan koomeen Dhageessa. Dhageessa. Wallahi Sheek Kamal nama miskoolaa jirta nama moskoolaa jirta fattaalu jirta Sheek Kamal rabbi suume sodaadhu dubbii itti laalla akkuma ati jette haa laallamtu yoo dhugaa taate manaan genne manatti hin eeyna akka inni godhu laallati. Ufi mootu dubbii mucattii afaan cuftan kana dhiisaa kaa Sheek Kamal ofirra. Yoo mucattii tana dhiise kaasaa kafala maal jettan lubbuu namaatti hubaa. Yayya. Akkiidha kafaluu qaban. Kafaluu qaban. Horii gadi dhaqa kaasaa kafala. Kaasaa eenyuu kafalan? Sababa isin Akkam. sababa isin dhiiramee qadhabde mucattiin tun dhiiramee qadhabde sababa ustaa sababa ustaa sheekaa roobee dhiiramee qadhabde. Burtukaana fakkaata. Kina laa mucayyoo Akbar. Allahu akbar. Dheengadduma barsiisan fotoo irratti hidhadhu jaarsa kiyya jedhaan turre kalee kalee malee dheengadduma barsiisan jaarsa kiyya jedhaan turre Sheek Kamaal isinillee jala jirtani Rabbi isin uume sodaadha. La hawla wala quwwata illa billah. Kakana haasaa Qoosa. kakana kakana jala dhageeffannu. Kuni haasaya haasaya diinati kun dhageeffannu laakiin Ayya. ifaa jetti takana anxaare tana kararratti nagate jennaan sheekaa roobee kaasaa mucattii anallee kafala. Dhugaa yoo taate lubbuu namaa dhiigati. Wallahi tokko anu kararraa si qaba Kamaali kiyya yoo waa jettu mara rakkoon hin jiru abshir akkana taanaan hagana miidhamnaan si duuka dhaabadha si jaaladhallee hin beeyta. Kanaafuu galgala waamicha isin goonee jira kottaa mana Sheek Kamaal. Horii ani lubbuu itti dhabnee itti lambaanee itti arrabsamnee suuraan keenya gaggaragalee hin gurguratte kan bilbiluma sheekaa roobeetittuu hin fuuteemee waa hafanii faaxeen jirti jedhee Eebata karaa nama ta'uu na dhoggee ani akkanatti sheekaa roobee qilleensuma irratti. Anillee abdiin kutaa akkana saqaayatanii warra miidiyaa. Ani nugusa maal Eebate. Eebate wallahi baadoon baadoo jedhaa turanii amma dubbiin an ammaa na dhukkubsaa jirti isin duuka wallahi billahi. Akkana bilbilaa jechuun warri miidiyaa Malikummaan kun akkas na godhee abdiin kutadha. Ustaaz yoo kun hin dalanne ta'e yoo isin waan ofii sheekaa roobeetiin walitti hin fuusisne taate malikummaan keessanuuf sirrii miti jechuudha. Ila waa dhageesse diino. Lubbuu namaattu malee kaasaa Doktor kafaluu Muzee. qaba sheetichi. Kaasa. Doktor Muzee dhageetta. Kaasaa kafaluu qaba. Oromoon guma irraa kafaltu otoo jirtu hin ta'a. Doktor Muzee dhageetta. Hin dhageettami Doktor Muzee. Amma jidduutii yaafteetitti lolli guddaan deemu eega. Lola guddatu as deemaa jira naaf jidduu Doktor Muzeetitti. Dhugaa rabbi yoo takka taatu taate. Naa birmadha uummanni. Maaliif manuma kana wal gahan Doktor Muzeen jaartii dheengadda ta gaafa duraa duwwaan duwwaa taate zeeroon zeeroo taate qullaan qullaa taate dalloo Addis Ababaa fakkaachuun amma taate adda bayan. Eegasii immoo tana tawaa alhamdulillahi argatan. Amma dubbiin tun isii mana kana diiguu dhufti mana mana akkanaa kana diiguu dhufaa jirti waan taateef wanni kun anallee rahima lolli kiyyaa fi ka Doktor Muzeetti deemoota kana booda Muzayyan inni miti ka mucattii rakkina hin qabu ka waan ofii waliin dhaabanna. Anaa fi Doktor Muzee jidduu lola guddaa deemoota. Ana nuti gidduu siyaasii siyaasni tokko hin jiru abshir mangistii kiyya laali nuti nama miidhame nama miidhame faana jirra. Na dhagaa. Namni obboleettii qabdan. Namni obboleettii qabdan. Nu bira dhaabbatu Akkana. dirqama. Hoo obboleettii Akkana. Anillee bar tanaaf tanaaf firooma qaba anillee bar. qabdan. Namni obboleettii qabdan namni jaartii qabdan namni isinit dhaga'amu waan ofii miidhamtee jirti sheekaa roobee miidhee ni jira yookaan kaasaa kafaluu qaban yookaan fuudhuu qaban. Maal lukaan finfinnee dhaqaa. Eebadee eebadee Muzayyan illee natti jijjiirame Doktor Muzee illee natti jijjiirame. Ummata naa birmadha wallahi Doktor Muzee illee jijjiirame. Fuudhuu qaban laali. Kaasa Yookaan wayiitu kaasaa jiru. kafalu yookaan fuudhu. Eeban. Obboleettiin qabdan isin mala. Laali waadaan galamee fi waadaa galameerra ganamte miidhagtiin tun jaalala onnee keessa naafee jaalala na cabeettee oduu si himatu jaalata wal kenna asirra rabbiin kaakiyyaa jaayiru jedhanii maal jechuudha mee? Sheekaa roobee gara bilbila gara naatiin kottu rabshaan guddaan uumame. Bultii diiguun hin taatu jara nannurraa dhaabadha. Sababa fuudhinsa sheekaa roobee ka ta'e nu ta'uu beeytanii haadha waan ofii ta'uu beeytanii lolli kaan Eh. isheetti Akka. gara marattee ciisu akka Ee bofaa ee kuni akka sirri bofaa gagara kuni sirri. marattee ciisu. Kamaal nama tuqe wallahi billahi arraba kee kana eega. Kiraasii boraafatee ciisu jaalan amma jaartiin boraafame isheen. Wallahi boraafate afuufee boraafate. Laali ta dukkana keessa yoo hirribaallee Qabsoo fuulli keenya isiitii biyya wal fakkaatu diimtuu jedhan laali bulloo. Muzayyaan dhageetta, muzayyaan dhageetta, qabsoo kenname kan biraati laatamaa ta'e. Maa dhugaan dubbanne maa sodaatan isin? Qabsoo waan ofiiti. Gaarii gaarii Amma tana Sheek Kamaal itti galan. Sheek Kamaal tanatti sii gala fuudhaa ati kakaasun. Wallaahi atii fi waan ofii fuudhatti kakaasun waan ifa galaati. Kunomaana isheetichillee waakkatu morkasan itti calaa'u jedhe. Oromoonuu bilisoomte Waan jedhe gaafa ofiin jedhe kiyyaa fuudhaaf tuni hin sirri. kakaafne itti heerumuuf turte laali artisti waan ofiin fuudhaaf hin kakaasne itti heerumuuf turte. Hin ganamte malee akkuma aangoo Oromoon ganame ganamte malee itti heerumuuf turte. Hin ganamne isilleen badeedha. Waan godhi jedhaniin hin didde. Hin ganamte baay'ee. Yaabbatanii karaa dhanaaf yaada waan ofii buuse. Baaburri yaabbannee deemne karaa dhanaaf waan ofiillee buusee tabbira Hin ganaman. safaarii karaa fe'atte fe'ita. Hin ganamne. Amma dubbii sana obsanii sheeka roobe waan wayitti naqan. Deeban. Amma asumaan girrisoon illeen warri biyya jirtan ka ala jirtan illee sheekaa roobe bulii muraasa booda gara Finfinnee faaraniif Dhufoodhanii achitti eegaa. Warri biyya achitti keessa simatu qabdan isinii gadi miti achi eeddanii simannaa ho'aa gootanii fi ustaas kenna baadoon baadoo duwwaan duwwa jirtanii jirtanii bira dhaabbatte laal Finfinneen amma ka roobee na fakkaachuu adaamaa na fakkaachuu hin jiraatii itti qoostan. Akkasitti warri biyya keessa Ustaaz jirtan Muusaa sheekaa Jaarraa roobee waan ta'eef. haala bareedaadhaan Finfinnee irratti eegaa. Finfinnee daawwachuu dhufaa jiranii. Akkasuma jedha Joomarii ati illee Akkas. biyya keessa jirta waan ta'eef ati illee cinaa dhaabbadhu. Bilbila isaanii akkuma reef naannootti karaa keessana dubbisii kenna. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Lakki naa ergiiti galgala isaa meeqatti wal geenna wal geenna dubbiin tun jabaatu heddi yookiin Finfinnee marrattu sheeticha haguugnetti ni kaa. Sa'a sagal akka eessatti tisa baadal ishaa. Yaa Sheek Kamal Waan ofii billaa aleek billaa aleek Sheek Kamal ati rabbumaa jedhi naa taateeti naman tuqin Wayyaa immoo. nuti ani bahuudha amma. Ati ati viidiyoo bochaan dalagineeti ustaas Sheekaa Roobeetitti akkaataa akkaataa ustaas Sheekaa Roobeetitti Eessa wal dhagaan jirru? Wal dhagaan jirru Sheek Kamal qo'imee fitatani. Waan naan Ayyee. yaadatan dubbii tanarratti shimallisitti bilbileetiniin gadi buusa. Namatti Ayyee. waan naan jedhe gaafsan mirkaana waan ofiitti irraa qaba. Dubbii akkasii tanaa Ayyee. kafale narratti gattee akkana na koshochuun kun dhugaa fi kaasaa kafaluu qaba. Miliyoona tokko kafaluu. Wallaahi billah. Sheekaa roobee namni Bakka jaalatu akkas. miliyoona tokko irraa qaba. Yaa. Shakkii malee kaasaan kafalamuu qaba. Yoo waan ofii ustaas Sheekaa Roobee yoo waan ofii dhiisaa Maammadoo biraa soqattoo jira onnee isii cabee jira waan ta'eef isii keessaa seenaan yoo akka siidaatiin ijaaramee jira amma mana Sheekaa Roobee waan ofii keessaas akka siidaatiin ijaaramee taa'ee jira waan ta'eef Yaa. siidaa kana diiganii keessaa baasuuf kaasaa barbaachisa. Ijji isaanii ijji Kanaafuu amma- jirti. Yogguu nama biraa ilaaluullee isaan natti fakkaatanii kanaafuu yoo abdiin kutadhu yoomillee. Allahu akbar. Dhibam. Wallaahi dhibamsi bakka dhugaa. Harka si galchuu kaasaa si kafalchiisu. Akkuma rakkoo kanatti si oofe Lama. kanumatu furmaata. Takki si kuusisa takki immoo kaasaa si kafalchiisa. Akkas. Akkas. Akkas kun olaanaa. Akkuma keessa nagatti Takka keessa waa lama keessa takka Sheek filachuu qabda. Kamal. Iftaa yoo barbaachisaa ta'e tikeettii muradhee Finfinneetti wal geenna. Eesh mushkila. Lubbuu namaatti. Sheek Kamal mushkilaa maaf lubbuu namaan baasina. Shari'aa fi lubbuu namaan baasina. Rabbiin sodaadha lubbuu namaan baasina. Kunoo ta'uu maalaala lubbuu namaan baasina. Kunoo ammarra sheeticha hin bunna rakkoon hin jiru bakka. Hin bunna akka dubartiititti waan ofii haa buttu hin bunnaaf waan ofiiti sheeticha. Lubbuu namaan baasina. Kanaa jecha nama miidhina. Kanaa jecha isinilleen xaarina. Kunooti magan. Ee waaqa isin baasinna. Sheekota akkasi nurraa qabadha. Komaa lubbuu namaan baasinaa nu jira sheeticha dhaqnee fudhannee isinii sii bunna bakka waan ofii qophaayati. Hin kolfita. Ee hin bunna bakka. Waalaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Abdi. Naqatee kadhatee akka intala arsiitiitti gabbaree warra du'e uffataa jedhee nutti qoose san. Waan ofiittu ani Wallaahi bada Sheek malee Kamaal Sheekaa Roobee walitti hin barbaadu. Sheekaa Roobee dhiisuu du'ee qabri seena malee jetti. Sheekaa Roobee ammoo rabbiin nama akka isii isaa isii haa hiru. Ani geessee jira dabiliin barbaadu tokkotti mataan isiin mataan ittuma obsaatiin bakka waan ofiillee itti obsaa bakka isiillee itti obsaa jiraadha malee ani dabiliin barbaadu jedhan. Waan ofiin ammoo ani isin malee hin fedhuu lubbuun aga addunyaa irra jiru isin malee hin barbaadu jetteen. Waan dhufe dhufaa lubbuu namaatti ba'aa jedhanii yoo ta'u immoo ustaas Sheekaa Roobee yoo waan ofiin fuune lubbuu namaatti ba'a dhiiga jigaa yaaraan ustaas Sheek Kamaal Abdallaa Kingi Kamaal Abdallaa Malik Kamaal jechuutti himarani. Ani immoo warwaachuu jira lubbuun namaan bayini rabbii jedhi ani immoo warwaachuu jira lubbuun namaan bayini lubbuun namaan miidhamini isin hin xaarina waa takka waan jiru nu godha jechuu jirra. Kanaafuyyuu tanallee itti mikaaman guddummaadhaan hojjedduu jirra rakkanneeti abboo sheetichallee fuudhuu henna. La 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 ishee dhiiraallee mirga eegaa yeroo tokko tokko mirgi keenya bichaatti yaadna baasii abbaa fardaallee hin ta'u shamarree dhageeffadha. Waan jaalate kanas jaaladheera dabiliin barbaadu jedhe namni kun utuu dabilii deessu osoo kufee waa ta'e maal ta'uuf taati siin qoy maal godhu kanas Wallaan hin beeku isuma gaafadhu. Abiibati. Guyyama garagara godhanii wanni kufanii illee hin jiru. Torbaan keessa bulii meeqa jira? Bulii torba jiraatu. Danda'u jennaan dhaga abboo dhagaa abboo maal taatan isin waa xiinxala hin danda'u jennaan giddi hin danda'in jennuun ifaajee kenna kaasaa kenna horii lafa kaayi. Horiin kamaan Intaltiin dadhabbii irraa qabdi. adda baana itti dhatte adda baana itti dhatte narraa galchaa jedhe kamaaliif horii lafa isinii kaan Oromoo arsoomnillee qorsooma jedhan isin caaliin beennu sila. Wallaa dhugaa itti giiftiiti yoo baga naa dhufte adda Carraa isii dadhabeen deessee. balleessan. Carraa isii balleessan laal. Carraa isii si Laa laa fuudhanii dura irratti kabraa laallatanii fuudhan. Carraa isii amma jettii tana nama Isin balleesse moo isaantu balleesse? Shariyaan illee bari laalladhu fuudhi jedha barta itti gammadde dhiisinii fuudhi jedha bari yoo itti hin gammadne maal godha sheetti Jaartii sheekaa roobe jedhanii bakka hunda kunoo jaartii sheekaa roobe jaartii mee isaa heerumti jettiin. Kanaafuu kaasaan kafalamu qabu hogii fuudhuu qaban. La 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 amuzee dubbii faallaa deeme hatta jaartii sheekaa roobe yoo jedhan Dhageenyee warroonni dhageenye warroonni haraasinattan ustaaz sheekaa roobe finfinnee dhufuu jedhanii Wallahi sheekka maalitu sheekka maalitu dubbii tana qollofee sheekka maalitu dubbii tana qollofee sheekaa roobee rakkisaa jira. Sheekka maal haa dhiisu dubbiin. Maali tatuu heda sheeka maali tatuu viidiyoo heda. dalagaa fi bulii muraasa booda jumaa ta'e naannoo san sanbatti xiqqaatee hin beekamu gara finfinnee dub jedhanii dhufaa jiranii daawwannaadhaaf finfinnee eeguu qabdanii ijoolleen finfinnee jirtan achi simattanii ka baadoon baadoo duwwaan duwwaa jechuun qabdan sheekaa roobee dhaabattanii finfinnee amma ka adaamaa na fakkaachuun jettaniini. Akkasuma warroonni ala jirtanillee sheekaa roobee gara finfinnee dhufaara jedhaati viidiyoo adda addaadhaa chambaa chambaa godha dalagaati. Abbaa isaatti. Saniin goonaa garuu sheekka maal sheekka maal haa dhaabbatu dubbii tanarra sheekka maal yoon dhaabbate dhaabbatu. Sheekka maal dhaabbatu sheekicha kana dadhabne mee. Sheeka maal waan qaban. Dadhabne sheekka maal sheekicha kanallee waraanni sin dhaabu dirqama dhufa. Bultii sheeticha kanaa diiguuf sheeticha kana maraachuu sheeticha kana kararraa dabsu sheeticha kana maraachuu maali oo dhagaa jira. Na dhagaye artisti na dhagaye Kingi Kamal Abdallah wanti tokko dhaabsuu hin danda'u. Waraanni Akkas hin jedhini akkas hin jedhini hin danda'a mirga hin qabu waliin bulchama waliin bula hin ta'u mana ofii abbatu beeka Abbaan hin fedhe ta'u. dhaabuu hin danda'u. Abbaan fedhe dhaabuu miti kalaamni Tokkoon tokkocha nama asii darbuun dhaaba kalaamni tokkocha hin dubbadhuun dhaaba mirga hin No. qabu dhibbaan dhibba shanii Never. toome mirga qaba hoo dide. Yoo ka dhaabu taate yoo waan ustaa yoo kingi waan kingi jedhee guutame qofaadha ka dhaabbatu dubbiin malee hin dhaabbatu. Meeqoo jira. Akkamitti akkamitti waan waan kingi guute jechuun maal jechuudha? Kingi maalin sheekka maalin lafi teenna kingi jechuun sanyii teenna lafee teenna obboleessa keenna sheekka maal arsiiti kana waan ta'eef hin beeknu nugusa haa ta'u garuu mootu lubbuu sheeka sheeka roobee irratti nugusa miti. Hin fudhannu eena maali? Hai hin fudhannu waan waan sheeka roobee jedhe waan sheeka roobee jedheedha ka fudhannu. Akkamitti? Hunda namaa irratti nugusa laali hunda namaa irratti nugusa. Kingi jechuun hunda namaa irratti nugusa fudhachuudha. Nugusa namaan qabu. Allahu akbar. Maal jetta sila nugusni nugus nugusni namaan jiru abbooti. Maal taatan? Na akkam? Nanzalii miti. Maaliif nanzilii maali? Bari nanzalii Nanzalii miti. jechuun yoo dubbii wallaaltanii bari nanzaliin jedhin. Lakki afacha Dr. Muzi hin buusina. Boontu. Wal mormuu walii galuufi yoo waliin galle illee waliin galle irratti walii galan sun walii galtee tokko hin buusin nama tokko akkam? Artisti. Na dhagaye artisti. Boontu na dhagaye. Na dhagaye. Laali. Amma boontu atillee jechuun. Usta King Abdallaan si barbaada takka jedhu waan si barbaadu qaba. King Ustaaz Kamal Abdallaan si barbaadu qaba. Assalaamu alaikum. Lammaffaa. Waalaikum salaam. Lammaffaa. Waalaikum salaam. Uummata warra jaalatan nama 201 jiru. Taaptaan maangoones taaptaan godhaafi. Dhagaye. Kunniin taabii maal beekaa midhiisi kana uummata sheekanaa Hussein hudduu lubbuu micciiree gad deemetu as dhufe hatta. Waa takka taabiin beekan qobliin godhuun beekan akkana taa'uchaa beekan laal. Kolfuu. Uummata kolfuu bichaaf akkana ajandaa qopheeffatee viidiyoo waraabuu akkana taa'u bicha kana wal gahe. Mee Somayyaatti kenni. Somayyaa dubbadhu mee. Rakkanne. Yaa qoy mee haa fixatu qoy kaamee haa fixatu fixi mee musu. Ani fixadha, na caqasa, na caqasa, na caqasa, ani fixadha, na caqasa, laali. Nuti amma waan lubbuu namaa dubbachuu jira, laali, boon qoosami. Kun amma Qoosaa miti. Wanni ustaazni dhagaye ka, na dhagaa ka, na dhagaa yeroo tokko, ani fixadha, na dhagaa, ani fixadha yeroo tokko. Nuti amma ka dubbachuu jirru waa'ee lubbuu namaa antosuri takkaa waa'ee siyaasaatiif waa'ee lubbuu namaa dubbatu irraa agartanii beektanii yoo isin tabsiise malee, jaalala yoo isin sabbake malee, jaalala isin gorse malee hin jiru. Garuu wanni na dubbisee kingiin kuni sababa malee miti. Wanti dubbii kana kaasanii maafi gaafa awwalaa namni fuudheeti waan ofii tana fuudhee jaalalan naqe King Abdalla, Kingii Kamal Abdallaadha. Akka wal jaalatan namni godhe Kana keessa na galchu. Ayyee eeggadhu taraa mee. Wanti inni akka obboleessaati inni irra lolaa rufe sababni guddaan kana. Akkamittiin isiin jidduu kana miidhamti, jaalala heerumaallee dhabdee jirti, eegasanillee dhabdee kaasaan kafalamuufi kana kan jedhu. Isin kanarratti Oromoon obboleettii qabda, obboleessa qabda, ati dhaabbachuu qabda. Ayyee waa gaafii si gaafadha takka xumuratte. Bira dhaabbattanii sirrii dheettee deeggaruu qabdan malee mormuu hin qabdan.